Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin attam jirtu nagaan Kiristoos Yesuus iddoo jirtanitti hunduma keessaniif haa ta'u. Hunda keessaniis haa ta'u. በጌታ በኢየሱስ ስም ሰላም ይላችኋለሁ። የጌታችን የኢየሱስ ክርስቶስ ሰላም ከሁላችሁ ጋር ይሁን። እግዚአብሔር መልካም ነው። ሃሌሉያ። አራ ዱቢ ዋቀዮ ኦሊን ከኒ hirmaannu ta'a galni gooftaatiif haa ta'u. Waaqayyo gaariidha. Waaqayyo gaariidha. Dubbii waaqayyo maal jedha? Waaqayyo gaariidha. Nahoomii waaqayyo gaariidha. Guyyaa rakkinaattis immoo iddoo boqonnaati. Yeroo rakkinaatti boqonnaadha waaqayyo. Iddoo boqonnaadha. እግዚአብሔር መልካም ነው ይላል ናሆም። በመከራ ጊዜ ደግሞ መሸሸጊያ መደበቂያ እግዚአብሔር መልካም ነው። ወገኖቼ እግዚአብሔር መልካም ነው። ፍሮተኮ ዋቀዩ ጋሪዳ እንደገኛ ዋቀዩ ጋሪዳ ለሁላችን እግዚአብሔር መልካም ነው። በመከራ ጊዜ ደግሞ መሸሸጊያችን ነው፣ መደበቂያችን ነው። ኢየሱስ ጌታ ነው። በመከራ ጊዜ ጥራኝ ይላል የእግዚአብሔር ቃል ሲናገር። እኔ ማድናለሁ ጉያ ረክናት ነው አመጡ አንሞ ሲኖልቻ ጀራ ድቢ ዋቀዩ ነሞ ኦልቻ ዋቀዩ ኦልቻ ዋቀዩ ኦልቻ ኦፍ ካልቻ ዋቀዩ ገለኒ ዋቀዩ ፈተው ያድናል፣ ይታደጋል እግዚአብሔር። ያድናል፣ ይታደጋል እግዚአብሔር። ከማንኛው ነገር ያድናል፣ ይታደጋል። ዋንከም ኬሳለ ሲኦል ካልቻ ዋቀዩ ዋንመ ከም ኬሳ ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው። ሃሌሉያ። ኢየሱስ ጎፍታዳ ዋቀዩ ጅራታዳ እኒ አናፍሲፍ ፈልሙ ዋቀዩ ጅራታዳ ዋቀዩ ፈልማዳ ዋቀዩ ሎላዳ ጎታ ጀባዳ። እግዚአብሔር ተዋጊ ነው። ስሙም እግዚአብሔር ነው። ሃሌሉያ። የሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር ተዋጊ ነው። ለኔ ላንቺ እግዚአብሔር ተዋጊ ነው። ላንተ ተዋጊ ነው። ለናንተ ተዋጊ ነው እግዚአብሔር። አራ ዱቢ ዋቀዮዳ እዶ አራ ይላሉ ራጂ ሕዝቅኤል ቦቆና ሶዶሚ ቶርባ ቁርቶኮት ያንጋ አፍሪቲ ይላላ። ዋቀዮ ጉዳዳ ዋቀዮ ሎላዳ። ዛሬ የምናየው የእግዚአብሔር ቃል ትንቢተ ሕዝቅኤል ምዕራፍ 37 ቁጥር 11 እስከ 14 እናያለን። ኢየሱስ ጌታ ነው። መቃ ጎፍታ ኬኛ መቃ ኢየሱስን ዱቢ ዋቀዮዳን እንዱብሳ። ራጂ ሕዝቅኤል ቦቆና ሶዶሚ ቶርባ ቁለተቆራ ካሴ መቃ ክርስቶስ ኢየሱስን እንዱብሳ። ኤርገሲ anatti dubbate yaa mucaa namaa, lafeen kun guutummaa mana Israa'elii. Kunoo isaanii lafeen keenya gogeera, abdiin keenya citeera, nuyi raawwannee banneerra jedhu. Kanaafis ati isaanitti raajii dubbadhu. Waaqayyo gooftaan, yaa saba koo, kunoo ani awwaala keessan nan banaa, isa keessaa isin nan baasaa, biyya Israa'elitti deebisee isinan galchaa. Isini yaa saba koo, ani awwaala keessan banee isa keessaa yammuun isin baasu ani Waaqayyo akkan ta'e isin hin beektu. Ani hafuura koo isin keessa nan kaa'a, isinis hin jiraattu, biyya keessanittis isin nan galcha. Yammus ani Waaqayyo kana akkanii dubbadhe isini akkan godhus isini hin beektu jedhe. Kana Waaqayyotu dubbate jedha dubbii Waaqayyo. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Hin kadhanna. Waaqayyo akka sagalee kana nutti dubbatuutiif hin kadhanna. Gooftaa Yesuus Kiristoos siyaa galatu. Waaqaaf lafarratti ulfaadhu. galanni barabaraan teessoo keerratti siif haa ta'u። ሃሌሉያ። የሰማይ ምድር ጌታ አባት ሆይ ክብር ተመስገን።
በዙፋኒ ላይ ተባረኪ። የስ ሃሌሉያ ሃሌሉያ። ዙፋኒ ይባረኪ፣ ማደሪያ ይባረኪ፣ መገኘት ይባረኪ። እግዚአብሔር መልካም። ሃሌሉያ። በክፉ ቀን መሸሸጊያ እግዚአብሔር ተናገር። ለእኔ ተናገር፣ ለወገኖቼ ተናገር፣ ለቅዱሳን ተናገር፣ ለልጆች ተናገር። ሃሌሉያ። ሰማዓት ይከፈቱ፣ ክብሪ ይገለጥ። ስለ ስሜ ስለ ክብሪ እግዚአብሔር ሆይ የራሴን ሐሳብና የራሴን ፈቃድ ተናገር። ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰሚ በነማ አናፍ ኦቦሎታ ኮቴ ላጡ ዱቢ ዱጋ ቁልቁሉ ሰሚ ከነራ ገረ ኮቲፍ ገረ ኦቦሎታ ኮቴ akka dhufu maqaa Yesuusiin gurra banama, laphee banama, laphee cabee sin fudhachuu danda'u. Gooftaa ija banamee si arguu danda'u, gurra banamee si dhaga'uu danda'u. Anaaf obboloota kootiif kenni. Dinqii kee isa guddaa hojjedhu. Harki kee adabu. Harka kee inni Hisqeelirra ture, inni raajicharra ture. Maqaa Yesuus nama Naazreetiin sakandii kana keessaa adabarfatu. Inni gogaachiisu, inni waan kufe kaasu, inni waan du'e jiraachisu, inni dhukkubsataa fayyisu. Harki kee adabarfatu. Halleluuyaa. የሞቴን የሚያስነሳ የደረቀውን የሚያለመልም መቃብርን የሚከፍት የእግዚአብሔር እጅ ነቢዩ ላይ የነበረ ነቢዩ ሕዝቅኤል ላይ የነበረ ሃሌሉያ በመንፈስ የሚያራምድ በመንፈስ የሚያመላልስ የኔ ጌታ የኔ አባት የኔ ወዳጅ የኔ ደራሽ ሃሌሉያ ለደረቁ የሚደርስ ለተቀበሩ ከመቃብር የሚያወጣ ጌታ እግዚአብሔር ፈጣኝ ደራሽ በኢየሱስ ክርስቶስ በመንፈሲ በእውቀቲ በጥበቢ ተመላለስ በክብር ሃሌሉያ ክብሪ ይገለጥ። ኃይላት ስልጣናት የጥልቅ አባላት ምስጥራት በክርስቶስ ኢየሱስ ስራቸው ሐሳባቸው የከሸፈ ይሁን። አፉሪ ሀማን ቀሌንሰረ ፊገን ጨቢ ለፋ ኬሳ አቺ ኦል ከን ቡርቀን ለፋ ከነራ ኦሊቲ ፊገዲ ከን ፊገን መቃ ጎፍታ ኬኛ መቃ ኢየሱሲን ሲስተሚን ሳኒ አማጨቡ ስትራቴጂን ሳኒ መቃ ኢየሱስ ነመ ናዝሬቲቲን fiixaan isaaniif hin bayin iddoos isaaniif hin gayin gooftaa sin kadhadha sirraaf sin boodaan afuura keetiin deddeebi laphee namaa jiisi afuura namaa isa kuffee afuura namaa isa cabee jireenya namaa isa gogee maqaa Yesuus Kiristoosiin jiisi ulfaadhu dabarfadhu waan gootu hundasaa garuu ulfinuma keef godhi waan gootetti immoo ulfina fudhadhu ameen. ulfaadhaa jiraadhaa Yesuus Kiristoos gooftaadha. Halleluuyaa halleluuyaa Yesuus Kiristoos gooftaadha. Innaa dubbii waaqayyoodha akkas jedhaga. Hisqeel gara lakkoofsa tokko irratti innaa deebine harki waaqayyoo anarra ture jedha nami waaqayyoodha. Hisqeel harki waaqayyoo eessarra ture anarra ture jedha. Harki waaqayyoo anarra ture jedha. Harki waaqayyoo inni sarra ture maal akka godhe dubbatayyuudha. Kuno ede dachaa lafeen gogaan keessa guute keessa nageesse jedha. Dachaa lafeen gogaan keessa guute. Asirratti moo lakkoofsa 11 irratti dhufee akkas jedha. Ergasiiti anatti dubbate yaa mucaa namaa lafeen kuni guutummaa mana Israa'eliiti jedha. Inni goggoge jechuudha. Lafee gogaan jechuudha. Lafee gogaatti afuuraan fuudhameeti afuuraan baatameeti eessa dhaqe lafa lafeen gogaan keessa guute keessatti geeffame eenyu namni waaqayyo Hisqeel. ነቢዩ ሕዝቅኤል የት ሄደ? የደረቀ አጥንት የሞላበት ሸለቆ የደረቀ አጥንት ህይወት የሌለ ማለት ነው። ምንም የሌለ ተስፋ የቆረጠ ማለት ነው። እዛ ወሰደ አመላለሰኝ አለ አራመደኛል መሃል በአጥንት መሃል ማይካሉዳ ሃሌሉያ ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው። ለፌሰ ጎጋ ኬሰነ ደምስሰ ጀደ አሲፊ አች ለፌ ኬሰ ሲፈች ደማ ነምኒ ዋቀዮ አፉር ዋቀዮ ፈርኪ ዋቀዮ አፉራ ዋቀዮን ጉተሜ አርከ ዋቀዮን ባተሜ እሰ ኬሰ ደማ ለፌ ጎጋ ኬሰ ደማ ለፈለፌን ጎጋን ኬሰ ጉቴ ለፊች ማሊዳ ማነ እስራኤል ሰባ እስራኤል harra galgala kana waaqayyo lafee kee keessa deema sagoge keessa deema saumna dhabe keessa deema umna laachuufiitiif jecha sagoge jiisuutiif jecha sarrate guutuutiif jecha hin deema waaqayyo galgala kana
Dhimma kee keessa deema Waaqayyo galgala kana. Iddoo rakkoo keetii dhaqa Waaqayyo galgala kana. Hafuuraan na fuudhee iddoo sana keessa na deemsise jedha. Haleluuyaa. Eessa keessa na deemsise? Iddoo lafeen gogaan keessa guute keessa na deemsise jedha. Har'a galgala kana Waaqayyo hafuuraan gara kee dhufa. Ilaa akkatuma isin amma jirtan kana Waaqayyo qixa keessan lafa isin jirtan ittiin dhufa Waaqayyo. እግዚአብሔር ይመጣል። በደረቀ አጥንታቸው ላይ እግዚአብሔር ይመጣል። የጠፋ ነገራቸው ላይ እግዚአብሔር ይመጣል። ግራ የተጋባ መላ የጠፋበት የካቡዳና ማሴክ ሬቬንታ ሃሌሉያ ማራጃንቶ ዴቬሲ ፖሌሳ ኩ ገልገለ ከነ ዋንተቲ ገረሳ ወላልቴ ዋነቲ መለሳ ወላልቴ ዋንቲ መላፍ መታን ጀላ ዝዱራ በዴ ገልገለ ከነ ዋቀዮት ደርባ እግዚአብሔር ያልፋል። በነገሪ ላይ ያልፋል። በነገሪሽ ላይ ያልፋል። የሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር ያልፋል። ነቢዩ ላይ የተቀመጠ የእግዚአብሔር እጅ ዛሬም ባንተ ቤት ያልፋል። ይሰራል። እግዚአብሔር በዚህ ቃል ላይ ያልፋል። በዚህ ቃል ውስጥ ወደ አንተ ወደ አንቺ ይመጣል። የደረቀ ነገርን ይለመልማል። ዋንከን ኬታ ይሰጎጎጌ እንጂ ሰገልገለ ከነ ዋቀዩ ገረ ጌድፋ አፉራን ፋንሲን ጀዴ በር ከቱማት ጅርቱን ፋ namatutti mamiti isma beekedfa gogaa kee keessa deeman siin jedhe isa goge keessa deeman siin jedhe የደረቀ ነገር ውስጥ ያልፋል እግዚአብሔር ተስፋ የቆረጥከበት ነገር ተስፋ የቆረሽ ነገር እግዚአብሔር ይመጣል ተስፋሽን ይለመልማል እንደገና እግዚአብሔር ያነሳል ገና እረዴቤ ረኮኬ ከሰት ያዶኬ ከሰት ዋቀዮ ሲያደታ ሲካሳ ካይ jedhe tsiyooniin yeroo tokko awwaara kee ofirraa rukuti kayi ittiin jedheen kayi jedhe kayi lammaffaa gara kee dhufa Waaqayyo irra deebi'ee gara kee dhufa Waaqayyo si yaadata Waaqayyo tanashi አላት እግዚአብሔር አንድ ጊዜ ኢየሩሳሌም tsiyooniin ተነስ አላት ተነሽ ትቢያሽን አራግፊ ተነሽ አለ የሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር ዛሬም ተነሽ ይለሻል እግዚአብሔር የማስነሳት ጊዜ ነው የልምላሜ ጊዜ ነው የደረቀ ነገር የሚነሳበት መቃብራቸውን ይከፍታሉ አለ እግዚአብሔር ሕዝቤ ወይ አለ መቃብራቸውን ይከፍታሉ አለ ሰበኮኒ አዋለ ከሰን ንበና ዋቀዩ ይበና ዋቀዩ ገልገለካን አዋለከ namootatu awwaale dhalootatu awwaale diinatu awwaale biyya lafaatu awwaale yookiin immoo abdii kutatte wanta awwaalte ni jira Waaqayyo galgala kana bana awwaalli banama መቃብር ይከፍታል እግዚአብሔር መቃብር ማለት እኮ የሞተ ያለበት ማለት ነው መቃብር ጀቹን ቦለ አዋላ ጀቹን ኢሰው ዱአን ከሰ ገለ ጀቹን ኢሰ ዱአን ከሰት አዋለመ ጀቹን ሰዋንቲ ጎጎጋን ከሰት ገተመ ጀቹን ገር ዋቀይ ሰቀነን በነ ጀራ ገልገለ ከነ ሰቲ ጎጋለ ጀቴ ሰቲ ዱአለ ጀቴ ሰተዋለመ ጀቴ ኢሰኒን በነ ጀራ ዋቀይ ዋካና ማሰሪቫ ወሰረዲና ሃሌሉያ hindufa galgala gara kee Waaqayyo gargaayila keetii dhufa gara fayyaa keetii dhufa gara daa'ima kee galgaayila kee dhufa Waaqayyo galgala kana hindufa isinii forra galgala ta'e galgala kana dhufa isinii forra guyyaa ta'e guyyaa kana Waaqayyo sa'aatii makaratti garuu gara keessan dhufa Waaqayyo garuu isaa kan dhima gara kee dhufa obboleessa obboleettii koo dhufa Waaqayyo hin darba na deemsisee jedhe boo lafee gidduu na deemsise deemu ባጥንቶች መሃል አራመደኛለ አመላለሰኛለ ሕዝቅኤል ሲናገር ጆሮ ያለ ይሰማል ነብዩ ይናገራል ከእግዚአብሔር የሰማ ደሞ በአንደበቱ ይናገራል ለምን ሲባል የሰማውን ይናገር ነበር ግን ድምጽ ነበር ያለ ከአጥንት ጋር ሲገናኝ ለፌን ጋር ለፌቲ የሙዚቁ ሶኮሰን አገጀ dubbi Waaqayyo dhumnaan sokosu jira dhagay lubbuutu jira dubbi Waaqayyo dhumnaan lubbuun kan lubbuutti deebi'u jira waan gogejjiidhuuf jira waan badate argamuu jira waan cufame banamuu jira isa citetu walitti deebi'ee suphamuutii jira yes hallelujah jira Waaqayyo maayirraa haduu lamas keelee veediyaa Waaqayyo baroota keessatti jiroota keessatti akeekaaf karoora qaba ijoollee isaatiif
was kereventa ravida lavindos. Wasaida vonda. Hallelujah. Yes. Amen, amen. Rajichis Kelly, as if I did a Bolavego Gagas, Maratu la Vegos, Amatu Amata Etra, Maratu la Vegas Adema, La Vego Gagas Adema Jetanami, Maratu the door, while I guess not Jetanami. Lucky, Dumpiwaka Yot Agedake, Afuram Fuda Medake, Harkawaka Yot Rajra. Jesus Govtada. It's a goga, it's a aja, as a volley Jaruti Gesse. Malif Janan de Bijra, Malif Janan Kautujra, Malif Janan Lord to Java good data Utujra, and Israel River. Salvasit in Fakatin. Manasrael Nigogi. Lord to good data go giver. Nemajra chud after it go giver. Abdi Kenya Kutaner Rajaran, some Israel. Amni Abdi go Nerajaran, Waka Yogaru. Iskeling food isani. Lafa isaan goganii jiraatti ergeefi waaqayyo galgala kana waan gogaa kee jiisuuf hafuura isaa ergaa isa si duraa cufame banuuf hafuura isaa ergaa isa si irraanfatte si yaadachiisuuf hafuura isaa ergaa hafuurri waaqayyo gargaarsa nama waaqayyooti siniif hin ergare gooftaa Yesuus. Afur kulkullu isini van ergay. Afur kulkullu inni maal beektu abdii dhaloota abdii namootaati. Wanta ni arra isinitti dubbadhe usi yaadachiisan. Isin jajjabeessan. Jajjabeessaa kee afurri waaqayyo jajjabeessaa kee obboleessa koo. Kan na jajjabeessuun hin qabu jettee kan si jajjabeessu afura waaqayyooti. Lakka seelanii cinneerra abdiin keenya citeera jedhan. Sabako jedhe waaqayyo awwaala keessan hin banadhe tasfaachin bakka yellem ጨልመዋል ተስፋ ቆርጠናል አሉ እግዚአብሔር ግን ሕዝቤ ሆይ አለ መቃብራቸውን ይከፍታሉ የእግዚአብሔር መንፈስ የቅዱሳን ተስፋ የተረሳውን እንድታስታውሱ የሚያደርግ ማን ነው የእግዚአብሔር መንፈስ ነው ወዳጅ እግዚአብሔር መንፈስ ነው ያድናል በቃ ሰው ረስቶኛል የምትል አለ የእግዚአብሔር መንፈስ በዚህ ሰዓት ውስጥ ሰከንድ ውስጥ ያስታውሳል ሰው የረሳውን የሚያስታውስ እግዚአብሔር ብቻ ነው ሰው የጣለን የሚያነሳ እግዚአብሔር ብቻ ነው ከነምኒ ኢራንፈቱ ከያደቱ ዋቀዮዳ ከነምኒ ገቴ ከነርጉ ዋቀዮዳ Kannamni dagate kan argu waaqayyoodha. Inni ija siif kenni waaqayyo ija qaba ni arga. Waaqayyo hin arga. Akkas jedhe. Ergasii anatti dubbatee yaa mucaa namaa lafeen kun guutummaa mana Israa'eliiti jedhe. Kunoo isaan lafeen keenya gogeera abdiin keenya citeera jedhan jedhe. የሰው ልጅ ሆይ አለ እነዚህ የደረቁ ማለት ነው የእስራኤል ቤት ናቸው ደርቀናል ተስፋችንስ ቆርጠናል ብሎ እራሳቸው ሲናገሩ ኑይ ራወኔ በኔራ ጀዱ ኤውት ጀራ እስራኤል ተከሰዳ አቲ ማል ጀቻ ጅርታ እስራኤል ሮሰ ደዮ ከነ ጀዴ ኦቦሌሰ ኮቲ ማል ጀቻ ጅርታ ኦቦሌቲ ኮቲ ማል ጀቻ ጅርታ ዋቀዮ ገሮ አብዲን ጅራ ሲንጀዳ አብዲን ጅራ ዳኮ ኦቦሌሰ ኮ አብዲን ጅራ ዋው ሃሌሉያ እንጅራታ ለፌን ኩንስኬል Badee turee jireenyi isaa duraanillee fagaadhu naannoo jedha waan isaa waanuma hin jirre hin jiraachisa fagaadhu naannoo jedha waan isaa waanuma hin jirre hin jiraachisa Abiramaa qaakonsiif kakadheera. Abiramaa qaakonsiif kakadheera.
fagaadhu nan dhufaa jedha waan isaa. Injiraata lafeen kunis keel badee turee jireenyi isaa duraanillee. Fagaadhu nan dhufaa jedha waan isaa. Waanuma hin jirre hin jiraachisaa. Fagaadhu nan dhufaa jedha waan kee obboleessa koo. Waan hin jirre ni jiraachisa. Haleluuyaa. Maqaa isaatiin waama. Tirraanfatte. Alaazaar du'eera jedhanii obbolaansaa Maartaaf Mariyaamii warri Yihuudootaadhaa awwaalanii manatti galanii ta'an. Yesuus garuu yeroo waamametti waan hin argamne fakkaatee akka tasaatti yaaduu namaasaa. Haleluuyaa. Yeroo isaan hin beeknetti achiin ba'e. Yesuus sibiraan baa galgala kana. Sati dagatte, sati irraanfatte, sati dhiifte, namoonni walii galanii si wajjin awwaalanii bira darban sana ni kaasa. Yesuus gooftaadha. Abdii kee kaasa. Sati dagatte kaasa. Sati dhiifte sanatiyyuu inni immoo lafaa kaasa. Yesuus gooftaadha. Haleluuyaa. Injiraata. Injiraata lafee gogaan yoo Waaqayyotti dubbate. Injiraata lafee gogaan yoo Waaqayyoo keessa dhufe. Yoo hafuuratti baafate. Lafee gogaa lafee chuni gogaan qabu ture jechuudha. Foon ofirraan qabu ture jechuudha. Ituun itti dubbachaa jiru sokossan dhaga'e jedhe. Lafee tolatti butachuu jalqabe. Qixatti lafa taa'utti suquutti ka'e. Maaliif dubbiin dhufe qaba? Sagaleen Waaqayyoo dhumnaani inni walirraa fagaatee ture. Inni faffaca'ee ture. Inni achi jedhee ture. Inni bitarraa mirgarraa kaaba kibba bu'ee ture sun walitti sassaabamuu jalqaba. Yoo maal ta'e yoo Waaqayyo dubbate. Yoo dubbii Waaqayyo dhufe. Afuuraan naqe namni kun. Afuuraan dhufa Waaqayyo galgala kana. Afuuraan waa'ee kee kaasa. Humnaan dhufa Waaqayyo. Qilleensa fakkaatee dhufa Waaqayyo. Amma immoo eeganni lafee sana argee booddee erga lafeen walitti sissiqee booddee immoo yeroo inni ilaalu maaltu keessa jiru dhabeetta? Afuuratu keessan jiru jedhe. Afuurri keessan amma mee jireenya kee yeroo ilaaltu waan jiru fakkaata garuu hin jiru. Sirriidha dhuguma argitee barra. Hin jiru. Jira jettee ilaalaa jirta garuu hin jiru. Ilaamee afuuratutti gala. Halleluuyaa. Ilaamee lubbuudhaan jiraata. Ilaamee Waaqayyotti dubbata. Ilaamee afuuratutti gala. Ennaan jedhe raajitti dubbadhu. Maal jennan qilleensatti golee arfanitti maal godhi jedhe raajitti dubbadhu. Qilleensatti raajii dubbate haphee. Qilleensatti raajii dubbate. Qilleensi isa gogee isaatti faffaca'ee ture sana walitti qabamee jiru sanatti dhufee gale. Wanta walitti qabamuu danda'us kan walitti qabu Waaqayyoodha. Isa immoo jira jettee itti ilaaltu garuu humtuu keessa hin jirre sana afuurri keessa hin jirre lubbuun keessa hin jirre sana. Inni dhaabatamu maqaaf. Jira maqaadhaaf. Garuu afuura hin qabu. Garuu lubbuun qabu. Isattis ammas raajitti dubbadhu jedhee jedha. Ammas itti dubbadhu. Ilaamee gooftaan suutaadhaan irraa jalaadhaan jechuudha. Irraa jalaan waa'ee kee waan hojjetu hojjetaa jira Waaqayyo. Ilaa hojjetaa hin jiru ta'e yaadinatti ittiin dubbadhee jedhe walitti siqee jedhe lafeenii qixa isaatiitti siqe. Wanti hundumtu jechuudha. Miilli lafa taa'uun irra jiraatu, harki lafa taa'uun irra jiraatu, sammuun lafarra taa'uun irra jiraatu. Wanti hundumtu jechuudha. Walitti siqe. Garuu isaan booddee maaltu hin jiru. Afuuratu keessa hin jiru. Kanaaf har'aa waan kan kee Waaqayyo guyyaa tokko dhiisee hin beeku. Walitti bubbutaa jira abbee. Obboleetti koo walitti fiddaa jira. Waaqayyo waa'ee koo dhiiseera jettee kan dubbattu yoo jiraatte Waaqayyo walitti fidaa jira. Walitti fidaa jira. Isaan booddee immoo du'aadha. Hoomaa miti. Mun ilaalummaa jedhe wanta tokko keessa jiru. Ennaanuu qilleensa golee arfanitti immoo dubbadhu. Maan raajiitti dubbadhu. Tinbiit ተናገር ለንፋሳት ደግሞ እንደገና ደግሞ ምንድነው እነዚህ ጥንቶቹ ከተቀራረቡ በኋላ አየው አለ ይወትላቸው ማለት ስለዚህ አሁን ደግሞ ምንድነው አለ ለአራቱ ማዕዘን ንፋሳት ደግሞ እንደገና ደግሞ ምን አለ ትንቢት ተናገር አለ ትንቢት ያስፈልጋል ያንተ ነገር ዋው ያንቺ ነገር እኮ ትንቢት ያስፈልጋል ትንቢት ይመጣል ትንቢት ወደ አንተ ወደ አንቺ የተራራቀን የሚያቀራርብ የደረቀን የሚለመልም
የእግዚአብሔር ቃል እጅግ የጸና ትንቢት ቃል ነው። ኢየሱስ ጌታ ነው። እግዚአብሔር ብቻ ይናገር እንጂ ያንተ ነገር የወደቀ ተነስቶ እንደገና ይለመልማል፣ በሕይወት ይኖራል። ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው። ሃሌሉያ። እንደውም ምን አለ መሰላችሁ? በሕይወት ይኖራል ይላል ጌታ እግዚአብሔር ስለተናገረ በሕይወት ይኖራል። ያንተ ነገር ያንቺ ነገር ሰው ስላለ አይደለም፣ አንቺም ስላልክም አይደለም፣ እግዚአብሔር ስላለ በሕይወት ይኖራል። kun dhuguma jiraachuu danda'a jedhee gaafataam gaaffii gaafata eeyyee jedhe waaqayyo injiraata Hisqeel injiraata ati dubbadhu waan asitti dubbadde duwwaatti dubbadhati isini kadhachuu isini waaqayyoon gaafachuu isini waaqayyotti himachuu kana hojiin kan keessan kanarraa kan hafe isin raajitti dubbadha mana keetti raajii dubbadhu abbee alaan barbaadin fagoorraan barbaadin waaqayyo kan keessa kee kaa'e wanta kan kee gaa'ila keetti daa'ima kee irratti waan gaarii raajii irratti dubbadhu hin kaadi hin fayyadi irratti dubbadhu ተናገሩ ትንቢት ተናገሩ የእናንተ ነገር በሙሉ ላይ ትንቢት ተናገሩ በቤታቸው ላይ ተናገሩ በቤተ ክርስቲያናቸው ላይ ተናገሩ እግዚአብሔር ይሰራል ወልዶተ ክርስቲያና keessa jirtan irratti raajii dubbadha raajii hinjiraatadha lafeeni hinjiraata inni goge kuni hinjiraata inni faca'e walitti qabama inni harca'e walitti qabama inni goge sinjiidha inni awwaala keessa jiru sin ka'a awwaalli sin banama jedhaatti dubbadha yesus gooftaadha maqaabiri kaftaal balu ተናገሩት የኔ መቃብር ይከፈታል በሉ ተናገሩት በራሳቸው ላይ ተናገሩት እግዚአብሔር ይሰራል ምንም ከሌላ በአዲስ ኪዳን እኮ በምንም አጠብቅ አንተ መናገር ትችላለህ በቃ የእግዚአብሔር ቃል ይዛችሁ በእናንተ ነገር ላይ ተናገሩት እግዚአብሔር ያስነሳል የደረቀውን ያለመልማል ከመቃብር ውስጥ ያለ መቃብሩን ይከፍታል እግዚአብሔር የእናንተ ነገር እንደገና ይለመልማል ዋቀዩቲ maqaa waaqayyo waamaati dubbii waaqayyoodhaani wantoota keessan isa du'aa fakkaate isa faca'e isa goggoge kaasa dadammassaa afuura waaqayyo inni arras nu ergame siif anaaf ergame isiniin erganne jedhame suni in hojjeta arras anaaf isin keessaa Hisqeelin bichaa miti yookaan Hisqeel duwwaadhaan miti isinis in hojjeta atis raajiidha atis dubbatta dubbiin kan waaqayyooti humni kan waaqayyooti haleluuyaa egaa kanaafis ati isatti raajii dubbadhu waaqayyo gooftaan yaa saba koo kunoo ani awwaala keessan nan bana isa keessaas isin nan baasa biyya Israa'elitti deebisee isinan galcha inni boolla keessa jiruuti biyya keessa Israa'el biyya keettan si gasheechara saboolla keessa waameeti eessatti galcha biyyatti galcha sawwaalamaa jechuudha al tokko sabni Israa'el booji'ame biyya Baabiloon yeroo dhaqe achi keessatti garba ta'ee yeroo hojjechaa ture maaltu ture namoota keessa achi keessa namoota kaaseef immoo namooti achi keessa namoota afuura addaa irra kaa'ee akka isaan kadhatan namoota biyya sanaafis iddoo jirtan kanaafis kadhadhaa waan barbaachisaa ta'e dhaabaa facaafadhaa fuudhaa heerumaa baay'adhaa jedha ture waaqayyo saba Israa'eliin saba biyyatti deebi'ee galuu jiru saba abdii qabudha saba abdii kutatu miti booji'ameeyyuu haala amma keessa jirtuutiin of hin tilmaamin borii kee dura abdiitu jira borii kee dura baay'achuutu jira boojuun keessiif deebi'a atis iddootti deebita deebitee galta deebitee galta Israa'el biyya keetti ittiin jedhe waaqayyo deebitee galta inaftu biyya ormaatti inaftu iddoo boojuutti hin galta deebitee akkasii jedhe saba koo jedhe ani jedhe awwaala keessan hin bana erga jedhee booddee biyya keessatti isin galchaa erga jedhee booddee akkas jedheen awwaala keessaa isin nan baasaa jedhe yommus isin baasu ani waaqayyo akkan ta'e isinii hin beektu
ila awwaala keessa erga baas inni awwaala keessa baas immoo maalidha waaqayyo akka inni ta'es beeku obboloota kola akkasii waansa waaqayyo waan tokko yeroo isin godhu akka wanta isiniif ta'e sana immoo akka waaqayyo ta'es akka isin beektan isin godha callifstanii bitachuu kooti isa isin gargaare waaqayyo ta'uusaa beektanii isa isin wajjin ta'e waaqayyo ta'uusaa beektanii isa isin kaase isin ijaare waaqayyo ta'uusaa beektaniiti kan isin kaatan kan isin lafa abdii kutattanii boolla keessa jirtan keessa awwaala keessa yommuu baatanii isa isin baasisni beektu uumaa keessan isa isin gargaare waan guddaadhaan beektu isa isin gargaare beekuun isa nu gargaare beekuun ba'uudhu waa miti fayyuudhu waas miti isan fayyise beekuun barbaachisaadha. Al tokko gooftaan keenya Yesuus namoota fayyiseeti nama isaan fayyise warri wallaalan turaniiru. Eenyu akka isaan fayyise namicha waggaa 38 dhukkubsateetiyyuu fayyee siree isaa baadhate eenyu akka isaan fayyise immoo beekuu dadhabe dubbachuudhaaf rakkate deebi'ee wallaalachuudhaaf akkas ta'uunis immoo inni kunus sirrii miti erga fayyanii isa nama fayyise beekuun erga gargaaramanii isa nama gargaare beekuun waan guddaadha. Hin beektu akka isin gargaare dheefin jedhe akka isin gargaare አንዳንድ ሰዎች ማለት ነው ጌታ ኢየሱስ በዚህ ምድር ላይ በነበረበት ጊዜ ማለት ነው 38 አልጋ ቁራኛ የነበረ ሰውዬ ተፈውሶ አልጋውን ይዞ ወደ ቤቱ ሄዶ ማን ነው ያዳነ ሲባል ማን እንደሆነ አላወቀም ነበር እና ግን ማን እንዳዳናቸው ማን ከመቃብር እንዳወጣቸው ማን አጥንታቸውን ያለመለም ማን በሕይወት እንዲኖሩ ያደረጋቸው ደግሞ እንዲያውቁ በእውቀት ጋር ማለት ነው። እግዚአብሔር አንተ ስታመልከው ከእውቀት ጋር ነው የረዳማ እንደሆነ እንድታውቅ አንዳንድ ጊዜ ራሱ እኮ ያንተ ነገር የቆየ ነገር እሱ አምላክ እንደሆነ እንድታውቅ ነው እንድታስተውል ነው። በቃ አንዳንድ ጊዜ እኮ ዝም ብለህ እግረ መንገድ አይባልም። አውቄ ዳስሴ አይቴ አስቤ ተገንዝቤ እንድትቀበል እግዚአብሔር ያደርጋል። ባለ አይምሮ ያደርጋል እግዚአብሔር። ድንገት ለሌሎች ስለተወረወረ ምንም ነገር የሚወረወር የለም። እግዚአብሔር ብሎ በስሚ ተጠርቶ አፍታሙ ከሆንክ አፍታሙ ተብለይ ዮ ጫላታት ሞ አቲ ጫላ ጀደሲ ዋሜቲ ዋቀዩ ሲከና ማለ አከሮቲን ዋና ከሲንጅሩ አኩማ ተሳዋንተ ተንጅሩ እቲ ያደሜ መቃኬ ዋመምቴ ኮቱ አስ ጀደምቴ በስሚ ተጠርቴ ወደ ዚና ተብለ ይሰጣል የሚሰጥ እሺ እና በእውቀት በጥበብ ከእግዚአብሔር የምንቀበለው እኮ ዝም ብለን አይደለም። በግርግር እንደ ድንጋት ምንም የለም እንደሱ ነገር ታስቦበት ታልሞበት እግዚአብሔር በጊዜ በሰዓቱ ዋቀዩ ይሮሳት ያዲ ሙርቴሴ ዋንተ ሲከኑ ቤትከት ፍረት ጨልበቴ በቃ አቺ ፉዳ ሲፉዳ ዋንተ ከሲንጁ ያዴ አኬኬ ከሮርሴ አካ ዋቀዮ አካን ሲንገርጋር አከሲን ቤተን ጎደደ ዋቀዮ ኩኖ ኢፈማ mata duree kotuun hin dubbatin dabarfachuu kootiif ana fuula koo isin keessanan ka'a isin jiraattu isa lakkoofsa 10 irra jirudha. Ana fuula koo isin keessan ka'a isin jiraattu jedha mata dureen sagalee har'aa keessaa fudhadhe jechuudha. እኔ መንፈሴን በእናንተ ውስጥ ነው አኖራለሁ ዛሬ አርስቲ ማለት ነው። እኔ መንፈሴን በእናንተ ውስጥ አኖራለሁ እናንተም ትኖራላችሁ። የእግዚአብሔር መንፈስ በውስጥ ይኖራል አንተም ትኖራለህ። የእግዚአብሔር መንፈስ ባንቺ ውስጥ ይኖራል አንቺም ትኖራለሽ። የአዲስ ኪዳን ህይወት እንዲህ ነው። የእግዚአብሔር መንፈስ በውስጥ ነው የሚኖረው በውጭ አይደለም ከሌላ ቦታ አይደለም በውስጥ ይኖራል በህይወት ይኖራል። ጌታ ኢየሱስን ጌትነቱን የሚናገር ሃሌሉያ አዳንነቱን የሚናገር የእግዚአብሔር መንፈስ ነው። ኢየሱስ ጌታ ነው። ሃሌሉያ አሜን። ኃይል ሳትቀበሉ ከኢየሩሳሌም አትጡ አለ ጌታ ኢየሱስ ለማን ለሐዋርያት መንፈስ የእግዚአብሔር ኃይል ሳትቀበሉ ከኢየሩሳሌም አትጡ። መውጣት የለባችሁም ኃይል ሳትቀበሉ።
ለምን ሲባል ኃይል ከመጣ ብርታት አለ። ኃይል ከመጣ ተስፋ አለ። ኢየሱስ ጌታ ነው። ጳውሎስ ደግሞ ሲናገር ከአሸናፊዎች እንዴት ሆኖ ከአሸናፊዎች እንደሚበልጥ ይናገራል። ከሱ ኃይል የተነሳ ከሱ ብርታት የተነሳ ከአሸናፊዎች ደግሞ ምን አለ? እንበልጣለን አለ። እናሸንፋለን። ኢሞና ሰበበ ኤውቲፍ ጀነ ሰበበ ሰሞኢ ሰናቲ ጀነ ይችላል። ሰብኤቱ አሞኤ ምርገባታኢ ኢየሱስ ክርስቶስን ኢሞና ይችላል። ኢሞታ ይችላል። ኢሞም ተቶንታይን ኢሞታ ከናቲ ፍሮተኮ ገልገለ ከና ወረስ ቡኬት ገልገለተ ይችላል። እዶ ብራቲ ሞራ መሮ ከነ ጉያ ተኤ ዋቀዮ ማለስ ንንጀዳ አዋለ ኬሰን ነምበና ኢሰ ጎጌ ነንጂሳ ኢሰ ፈጨ ወልቲን ቀባ ኢሰራን ፈተን ኢስን ያደቺሳ አብዲን ኬሰን ሰጭቴ አኒ ለፈራን ካሳ አብዲን ኢስን ይላጣ አነብዲ ኬሰን ጀደ ዋቀዮ ዛሬ እንግዲህ በዚህ ሰዓት ለሊት የሆነው ለእናንተ እግዚአብሔር ምን ይላል? መቃብራቸውን ይከፍታለሁ፣ ተስፋቸውን አለመልማለሁ ይላል። ቀን የሆነም እንደዚህ ነው። እግዚአብሔር ለእናንተም እንደዚህ ነው የሚለው። መቃብራቸውን ይከፍታለሁ፣ ተስፋቸውን አለመልማለሁ፣ እንደገና አነሳቸዋለሁ። የእግዚአብሔር መንፈስ ወደ አንቺ ወደ አንተ ይመጣል፣ ያነሳል። ወርቄ አትቀሪም ወንድሜ፣ ወርቄሽ አትቀሪም እህቴ። ያንቺ ነገር ወርቆ አይቀርም። ወይኔ እጄ ላይ እኮ ነበረ አውቀዋለሁ እኮ ዛሬ ግን የለም የምትል ነገር አለ። እግዚአብሔር እንደገና ያነሳል፣ እንደገና መልሶ በእጅ ያስገባል። አውቃለሁ እኮ ነበረ እኮ የኔ ነው የምትሉ ነገር እግዚአብሔር ከእንደገና የእንደገና ጌታ ወደ አንተ ይመጣል። የእንደገና ጌታ ወደ አንቺ ይመጣል። ዋቀዩ ኢረዴ ቤገረኬ ዱፋቤ አርከኮ ከሰቱ ረመገሩን ጅርጀቴ ለኪዳ ሂዳ ኢቲን ሂዳዴን ሞልመት ሂዳዴን ቱሬ ሀረገሩን ጅሩ ጀቴ አከ ምልክታተነኒ አከ ቁቤላተነ ከትካ ወደ ቱሬ አመን ጅሩ ጀቴ ዋቀዩ ኢንዱፋ ጀዳ ዴቤር ፈጀዳ ዋቀዩ እስራኤል ብያገተን ሲገሸ ጀዴም ሲንገል ጨለዴ ከናፍ ሰስርካ በዴብሴ ሲገሸ ዋቀዩ ሰስዱራ በዴብሴ ሲፊደ ዋቀዩ ሰተተም ዲኩተት ሰተዋልተ ዲፍቴ ተሳ ዋቀዮ ከነማምቲ እንደገቱ ኢየሱስ ጎፍታ ከናፊ ዋቀዮ ነከስ ጀሬን ትዱበቱ አመነሙማ ሳትርከቴቲ አመነሙማ ሳትርከቴ ስትዱበቱ ቦሌሰ ኮቦሌቲኮ ዋቀዮ አብዲኬቲ ዋቀዮ አብዲኮቲ ዋቀዮ ጀባዳ ዋቀዮን ወሪ አብደተን ዋቀዮን ወሪ ኤገተን ተሱማ አብዲን ኩተተን እስራኤሊ inni akkana goggogaa ta'e sun ko loltuu jabaa ta'e dhaabate ati innarra goggoddee innarra abdii kutattee ati maali beekta? loltuu jabaadha. manni Israa'el gogaa ture, du'aa ture, hawwaalamaa ture. gaafa fuurritti galee ka'ee dhaabatee ribuu naqatee foon uffatee dhaabbate gaafa bifa naqatee ilaalamu mana Israa'el ta'ee argame. boci kee badee haalli kee badee seenaan kee badee namni hundumtu sirraanfatee yoo jiraate waaqayyo waan sirraa babbade hundumaa fidee naqee isa moo isa miti ishee moo ishee miti jedhu lakki atoo isheedhuma lakki atoo isuma maqaan kee seenaan kee kan badee waaqayyo iddootti si deebisa. bifa keessa badee hunda waaqayyo iddootti deebisa. boca keessa badee hunda iddootti deebisa. deebisee ijaara irra deebi'ee ijaara. irra deebi'ee ijaara waaqayyo. irra deebi'ee kaasa waaqayyo. የጠፋ መልክን የጠፋ ነገርን በሙሉ እግዚአብሔር ሰብስቦ እንደገና ይሰራል። የተረሳ ነገርን በሙሉ እግዚአብሔር ሰብስቦ እንደገና አዲስ ያደርጋል። በዙፋኑ ላይ የተቀመጠ ሁሉን አዲስ አደርጋለሁ ሲል ሰማው አለ ዮሐንስ። ሁሉን አዲስ አደርጋለሁ inni teessortae waan hundumaa haaraan godhatu jedhunan dhagee jira. waan hundumaa obboleessa obboleetti koo waaqayyo haaraa godha waa'ee kee. yeroo hundumaa dubbii waaqayyo kana qabadhaati waa'ee keessan seenaa keessan irratti raajii dubbadhaa.
Isqeel turfee isinitti dubbata miti. Har'a dubbiin Waaqayyoo kuni dubbii humna of keessaa qabu isa dubbatee hojjetudha. Yesus Kiristoos humna qaba. Kanaaf warri raafamaa jirtan, warri jireenya keessatti abdii kutattan Waaqayyo abdiin jira jedha. ተስፋ የቆረጣችሁ እግዚአብሔር ተስፋ አለ ይላል። እግዚአብሔር እንደገና ወደ አንተ ይመጣሉ፣ ወደ አንቺ ይመጣሉ፣ ይጎበኛሉ ይላል። ነገሪክን እግዚአብሔር መቃብሪ የቀበርክ ነገር ይከፍታል። እንደገና ያሆነ ትኖራለህ። ዋቀዩ እንደገና አዋለኬ በና እንደገና ጅራታ ታቴ ጅራታ ኦቦሌሰ ኮቦሌቲኮ ወንተ ሐዋልቴ ኢመኬ ሰናይቹራ እንደገና ዋቀዩን እንካሳ ኢየሱስ ጎፍታadha እና ኤቢፈማ ዋቀዮ ሰገሌ ከና ኑፋ ኤቢሱ ዱጋሳ ዱባቹዳፍ ዱቢ ዋቀዮዳ ሂኖጀት ዱጋዳ ዱቢን ዋቀዮዳ ዱጋዳ ሂኖጀታ ኡምና ሶፍ ኬሳ ቀባ ኦቦሎተኮ ዱቢ ዋቀዮ ከስቲ ገረገረማ ቦካን ሮቤ አኩማ ለፈጂሴ ቢቅልቹ ዱቢን ኩን ስኬሳ ትሬኛ ኬ ኬሳ አንኦ ኬ ኬሳ wanda ati ipachaa jirtu keessa waan biqilchu qaba akkasitti dubbii waaqayyo gara kennumne akkasitti dubbiin gurra keesseen eeggadhu waaqayyo dubbii isaa hojjeta afuurri koo isin keessa jiraata isinis immoo hin jiraattu jedha mata dureen irraa galatoomaa eebbifamaa ዛሬ መንፈሴ በእናንተ ውስጥ ይኖራሉ እናንተም ትኖራላችሁ የሚል ነው አርስቱ ተባረኩልን ሌላ ቀን እስከምንገናኝ በሰላም ቆዩ Jiraadha eebbifamaa guyyaa biraammaa wal agarrutti nagaan naaf ta'a waaqayyo immoo haa eebbifamu.